Ethiopia of Ethiopia ni Dubai kesa eh, ammasi lubu wal basa jiru jachu Hordofta ah, ta kiya naga waka yu sinifa baayi toka njirs tu to nama toko, toko uh, namuma ati isa yaddu namuma ati akka inni fayyada gotu tokko tokkotu to Mi mm, asarra eh, Namni tokko ma hamamu oso Simiidhee jechuudha. Manasaa si kaayee ati aara galfattee alaa sisassaabee iddoo madaamii sigattee iddoo hojii dhabde sisassaabee biyya arabaa hin beektu. Guyyaa tokko illee manasaa osoo bultee namni sun osoo simiidheeti. Humna akkamiitiin kaatee nama sana waraantee ajjeesta? Biyya ormaa keessatti jechuudha. Yeroo darbesii Itoophiyaawwan lamaanii. walii waraananii isheen tokkoon duutee jirti jedhamee haasa'amaa ture jechuudha hospitaala seente isheen tokkoon qabamte wanti akkasii naanna'aa ture jechuudha inni iyyuu murteensaan dhuguma dubbachuuf amma ammoo namuma mana isaa fidee namuma mana isaa keessa kaa'eetu abbaa mana sana ajjeese jechuudha raas alkeemaa hundi beektu warra keessa jiraattanii. Dubai keessa magala uh, ras al bakka jedhamutti dubartiin muti. E, dubartin kuni ganat jeda muti mak anshiyo. Mm, Dubai kesa baye jratiti. Dubai kesa baye jratiti. Nama baka garaagaraatti ojetu beekamtii bekam Eh, betak kerjakan itu becam tik abdi, nama gar garaun ambikam tik abdi Imbasiti, itu becam tik abdi imbas itu jual lagi situ kasih jual let afal muda. Wanakasi gar gara sa kasih sini, eh, Dubai kesatih, bayai becam tu dah bayai turte dis umurit anleha jual le sedit. Wanisen ajaib betulah. Aba mana sih euro corona? koronaa irratti kan yeroo koronaa koronaadhaan irraa buqate garuu shayyadu baay'ee keessa jiraatti ganamni ijoollee sadi qabu nama sirritti ni gadda sanuummoo biyya arbaa keessa ta'ee dubartiin dubartootaaf ni gaddita jechuudha keessattuu warri baay'ee jiraatan warri mana qaban warri hojii mataa isaaniifaa qaban warri galii qabanii ijoollee keenya sirrumatti ni gargaaru kun waan in haalamneedha eegaa dubartiin kunii ijoollee rakkatanii. karaatti faakkuufanii imbaasiin qaqqabu dadhabee ijoollee akkas akkasii fiddee mana ishii keessa keessaa jechuudha. amma furmaata argatanitti yookaas amma hojii argatanitti yookaan amma imbaasiin gargaaru kan qoonsiilaa qaqqabu dhimmi dhimma garaa amma isaanii xumuratanitti isheen akka namummaatti hin mana ishii keessatti. Waanti walitti bu'amee hin beeku, waanti ta'e hin beekuutu hamamuu walitti bu'ameetu lolli jiraatee karkaawwan lubbuu dabarsu hinjiru Seera kam keessattu dubartii haati manaa kun bakka isheen ciistee jirtutti Itoophiyaan isheen tokko haaduudhaan dhaqxee waraantee dubartiin kun already hunduutee jechuudha. Dhibuudha. Namni mana ofii keessatti du'u jechuun baay'ee tokko ulfaata. Namni alaa ati fidde tokko nama ati yeroodha boqodduu hamma waa argattu hamma dhimma kee xumuramu hamma waan ta'e irra geessuuf jettee namatti fidatu tokko yoo hammam ta'e yoo maaltu irra ta'e ka'eesi ajjeesa ka'eesi waraanii ajjeesa yoo hammamillee yoo jabaate kee mana sana keessaallee deemaa malee dhiiseellee deemaa malee. Namni kun immoo mana isaa keessaa namoota baay'ee gargaaraa ture jedhama. Nama baay'ee jedhama. Nama hoogaa baay'ee turedha jedhama. Kanaafuu akkasittiin mana ofii keessatti bakkuma ciiste ofiitti lubbuun ishee darbee dubartii kanaadha ijoollee sadii baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waqa ijoolleen ishee qabanii abbaallee hin qabanii abbaan koronaadhaan irraa buqate Haati immoo kun akkasittiin namoonni keenya garuu lammiileen Itoophiyaa dha jedhamee biyyoota garaa garaa keessa jiraatu. Maaliif waliin yaadu dhugaa waaqaa? Amma fakkeenyaaf lolli dhuunfaafi lolli inni kaan jira fakkeenyaaf obboleessa koo faana nan wallole yoo ta'e jechuudha obboleessa koo faana nan wallole yoo ta'e nan garuu namni bira akka isa tokko abdanni barbaadu maqaa isaanii akka kaasuun anaaf inni kan wal lollu anumaaf isa gidduu jira namni biraa garuu darbee akka tokko hin barbaadusi hin gammadusi Itoophiyaanonni biyyoota biraa yeroo deemanii biyya keessatti rakkoon isaanii maal maal haa ta'u malee yoo oddoo biraadha kan garuu waan isaan qabatanii deeman tokko paaspoortii Itoophiyaa ofirraa qabu kanatu isaanii walittiidha jechuudha kun waan isaanii walitti fi biyyoota bakka biraa biraa yeroo deemanii. Isa biyya keessatti wal lola gola keessatti wallolan lolan sunii iddoo sanatti ni hojjetu. Uguma isaanii ni Bakka sanatti abadan ni hojjetu. Iddoo sanatti dhiisaniitu walii galuudha. Iddoo sanatti wal gargaaruudha. Iddoo lachuu biyyaa oromaa jiru waan ta'eef gaafa biyya ofitti galanii garuu dhimma isaatti wal biyya keessatti akka barbaadan yoo ta'e intas irraa bareedas. garuu sababii biyya ofii keessatti waan garagaraatti walitti bu'insi jiruufi sababni bakka biyya keenya keessatti marqaa wayii sana beektumti waan sabaf sabni ittiin wal dhibu wal jibbu walloon baay'ee sana sinuu beektu sinitti inni biyyuma ofii keessattidha biyyuma ofii keessatti ta'an garuu rakkoo kana baatanii deemanii amma ijoolleen yeroo darbe sunii wal waraanaanin jedhame sababa. Oromummaa fi Amaaraa fi Oromoo jedhamee haasaa amaa ture jechuudha.Kun egaasa biyya keessatti irratti namni wal fixaa ol isa wal lolamaa ol isa biyya Arabaa keessatti mana nama tokkoo keessatti ane kelee taasisan barbaachisu dhugaa waaqa.Walaa hammatanii walgargaaru kaayyoon isaanii tokko maalidha hojjechuuf deeman? Atis of jijjiiru, isheenis of jijjiiruuf deemte? Kun sirra gahee jechuun immoo ganaa ba'aa fuutee galta jechuudha. Ganaa rakkina warra keetti ofii keenya yoo hidhamte si umurii guutuu hidhamuu dandeessa. Biyya namaa seera biyya namaan hin beeku bakka itti duunii namatti du'anis jira. Nama yoo ajjees duutu jirta. Bakka itti umurii guutuun murtaawus jira. Seerri biyyoota namaa akka biyya keenya iyyuu lakkaa'amu waggaadhaan salphaa miti jechuudha. Biyyoonni kan baay'e siireesidha. Waan akkasi an akka kooti dhugaa waqa hin deeggaru sabiyya keessa keessaa akka achitti waloolan hin barbaadu akka achitti wal balleessan sirrii miti hin deeggaru jechuudha. wanti dubartii kana akkasittiin ijoollee mana ishii keessatti mana ofiishii keessatti nama ofiishiitiin kootu na bira taa'e koottaa na bira taa'a namoota tokko lamamitti kan isheen of bira ka'aa dholtu kan isheen amma gargaaramanitti mana ishii keessa keessu. Yeroo baay'ee namni gaarii akkasii immoo waanuma badaadhaan du'a. Namni gaarii nama hojjetu yeroo baay'ee tola ooltummaa namni namaa oolu waan badduu wayiitiin du'a. Namoota kanaan dura lubbuun isaanii daddarbe ilaala. Namoota biyyaafi lammiidhaaf, sabaaf waan baay'ee hojjetan, quuqaman waanuma wayii badduu wayituu isaanii balleessa lubbuu isaanii yeroo baay'ee hamminni namaa baay'ee daangaa darbe. Isin waan akkasii of oofee Dhugaawwaa waqa bakka jirtanitti hamminas akkanaa irraa of qusadha. Osoomasiin qoqqosumas sinitti hin toleellee yoo baay'eetti nama sanirra dhiistanii deemu. Namnis waan akkanaa yaada taanaan, namnis waan akkanaa badaa akkanaatu sinirra yaadama taanaan hojii isaa sinitta afuwayya. Manichi illee sinitta afuwayya. Dhugaawwaa wajjin tigilii qabu irra, wal'aansoo hamma dhumaatti qabadha jechuurra. Anatu mo'a jechuurra yeroo baay'ee mo'uu irra mo'amuu wayya. Mo'amuu Mootummaa jechuun wantoota dandeessuu dhiisuu jechuudha. Gaafa jettu garuu yoo mo'attee nama sana balleessitee ofii kees hinbadda baddaa yookaan duudhaa ofii keessi hin galtaa kaayyoon keessa lafatta fa'aa jireenya ati qabattee manaa baattee hunduu bishaan dhugama. Garuu yoo mo'amtee tuffatamtees ta'ee mana sana keessa baate ati nagaa qaba. Ati kaayyoo kee itti fufta jechuudha. Jireenya keessa boruu itti fufta. Mana sana sittaafee malee, hojii sana sittaafee malee yeroo dhaabdeemtee mana ijaazaas ta'e iddoo ta'eessa. Inbaasii ta'e biiroos yeroo muraasaaf teessa male yookaan mani si jijjiramaa bakka waan mateeni yeroo sun hin darbachuudha. Kanaaf ijoolleen keenya ammoo maa wal qabatu bakka, hilikii beektumti qeemii wal qabatu, haaloo wal qabatu. Haaluun namuma sana ballessa Haalon kan jedhamu nama sana ballessa egaa furdaftuu ta'e baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa waqa lubbuun nama akkanatti darbu jechuun isinillee akka of eeggattanii fi baay'ee galatoomaa waan na dhaggeeffattanii fi waaqayyoon immoo tiksu, isina eegu lafa jirtanitti. Dubbiin biyyaa Arabaa kun baay'ee jabaateera, hammaateera. Kun yeroo waan akkasii dhagahama baay'ee biyyicha keessatti ilaalchuma. Itoophiyaa kan jedhamuuf ilaalcha badaatu kennamachuudha. amma kun egaa biyya sana keessatti amma miidiyaa garaagara miidiyaa gurguddaa irratti hin miidiyaan arabaa, hunduu hin gabaasa, aljeeriyaan yeroo sana maaltu taasisan itoophiyaan hantu jedhama. dura yoo hammina baay'ee akka hammaan yokaanis. Itoophiyaan onnee akka qaban arabon sirriitti dubbatu akka qaban waan itti deeman akka hin arabon araboon sirriitti dubbatu Itoophiyaa isin sodaatu karaa akkasiitiin kanaafu yeroo waan akkanaa dhagaan immoo isin sodaatu tokkoffaani isin sodaatu isaan warra wajjeesan isaan ko warra walqalanidha biyya isaanii keessatti qabatamaadhaan nama isaanii irra dhagaan waan ta'eef aljeeraa fa'a cnn fa'a irra dhaga'u waan ta'eef ganaa. isin sodatu ela toko fa maniket sin sodatu namni si sodacha yeroo si jiraatu jiratu hamma rakko fitti sin e sochu gara sa sitin ini ratu baye acci ofra qaba eni lemata mo hin dumafu jechuu itopia daga Itoophiyaan amma illee yeroo xalabatan jechuudha Itoophiyaa yoo ta'e diduufaa danda'uun sodaatu kan namni walii waliisaa ajjeese anas na ajjeese ijoollee kosinee ajjeese kallattii baay'eedhaan waan hiikamuu fi waan akkasii dhugaa deddeebi'ee hojjetamuu qabu of eeggadha.